Maal jee Toomaas kun amma? Toomaas kana qara'i irraa deemi dubbisi. Warra waa barreessu warra ciccimaa duniyaati. Maal jee Toomaas? Lasnaa na'uddu Muhammadan qaxxu rajulan kaadiban. Nuti takkumaatu yaannee hin beeynu Muhammad kun nama kijibu ta'uu hin yaanne. Mutasanni'an jechuun nama fafakkeessu. Fakkeessaa jechuudha. Si galee amma? Yatadarraju bilhiyali, tooftaa takka qabatee guddataa ka deemu. Amma si galee? Tooftaadhaan namarratti uf tuulaa, uf guddisaa, uf guddisaa maalummaa isaa jaaraa ka deemu. Akkas jennee hin fudhannu jedhe. Wal wasaa'il, karaa adda addaatiin. Ilaa bughyatin, waan barbaadu takka bira ga'uuf, waan barbaadu takka bira ga'uuf nama uf jaaraa deemu jennee hin fudhannu. Ow yaxma'u ilaa darajati mulkin, nama aangoo wahii barbaada deemu, daraja sadarkaa takka ta aangoo nama barbaada deemu jennee hin fudhannu. Aw ghayri dhaalik, yoo waan kana malee jirullee, minal haqaa'iri, waan xixiqqoo, wassaghaa'iri, waan darree, waan faayidaa hin qabne. Tuni Muhammadii wajji wal hin fakkaattu. Waan akka mootummaa, waan akka darajaa, waan akka aangoo, waan akka olaantummaa, tuni Muhammad bira waan xiqqoodha jedhe. Wama risaalatu allatii addaaha, risaalan nabi Muhammad ittiin dhufe je hin taane, illaa haqqun saarihun, haqa je. Risaalan inni, ergaan inni Rabbi irraa itti dhufe haqa dirree taa'u. Wamaa kalimatuhu, haasawni nabi Muhammad sallallahu aleyhi wasallam, illaa sawtun saadiqun, sagalee dhugaati. Min alcaalami almajhuul, bakki isiin irraa dhuftu bakka nuti beeynuu miti jedhe. Inni amma Rabbi jechuu dadhabe beeyte, bakka wallaalamtuu takka irraa dhuftiif jedhe. Amma sii galee? Rabbi biraa wahyii itti godhamte jechumaatu irraa hafa. Kallaa maa Muhammadun bilkaadib. Dhiisaa firraayi. Muhammad nama sobuu miti. Walal mulaffiq, nama dubbii walin makuu miti. Wa innamaa huwa qix'atun min alhayaat, jiruu ilma namarraa Muhammad. Haasawni isaati fi innilleen jiruu ilma namarraa, hayaatarraa ka murame. Qad tafaxxara anhaa qalbu xabii'a, qalbiin xabii'aadhaa karraa baqayxe, fa'idaa hiya shihaabun, ifa, adaa alcaalama ajmac, aalama guutuu ibsee jedhe. Kanaafuu Muhammad nama sobaadhaa mitii jedhe Toomaas. Toomaas kanaan ragaa qaba. Nama dubbillee tottolchuu miti, nama sobaan guddatuudhaaf uf jaaraa uf jaaraa namarratti karaamaa sobaatiin uf jaarullee miti. Wanni Muhammad ittiin dhufe waan haqaati. Hin amannee beekna namtichi kun. Laakiin dhugaa ragaa bahe. Haqa namaa kennuu jedhaniin dhugaa namaa kennuu jechuudha. Na jala deemuu fi dhugaa naa kennuu waan waan. Amma sii galee, ani si wajjin deemuuf qalbiin narraa gadi hin fuutu, laakiin ati nama haqaati jechuun garaagarummaa. Namni immoo takka si balaaleffate dhugaa si hin kennu. Namni irra hedduun namaa cubbuudha beeku. Laakiin warri hayyoonni waa barate kun biyyi isaan itti guddatanillee, akkaataan isaan keessa guddatanilleen, hawaasni isaan keessa guddatanilleen dhugaa si keessa jirtu dubbatutti amana hawaasni kun. Ittillee amanuu haa baatu. Haqa namaa kennuu, dhugaa ragaa bahuu, waan itti amane immoo sodaa takka malee ol baasee dubbatuu kuni waan isaan nurraa itti adda tayani. Jarri kuni dhagaa ragaa kana lafa kaaye. Wayaquulu caalimul ijtimaa'i Joostaaf Loo Boon namni ja'amu, Innanii laa ad'uu ilaa bid'atin muhdasa. Amma sii galee? Ani gama dubbii guyyaa keessaa dhufte, waan guyyaa keessaa bahe sanitti isin hin yaamu. Walaa ilaa dalaalatin, jallina, mustahjana, jallina fokkataa, mustaqbaha, jallina fokkatattillee isin hin yaamu. Bal ilaa diinin arabiyyin, amantii arabaa akkana kaayee inni masii galee, amantii afaan arabaa, Qad owhaahu Allaahu, ta Rabbiin wahyii godhe, ilaa nabiyyihi Muhammadin sallallahu aleyhi wasallam, nabiyyii isaa Muhammaditti wahyii godhe sanittin isin yaama jeen. Wannin an isin barsiisu sani jeen. Amma sii galee? Fakaana amiinan, Nabi Muhammad kun sallallahu alaihi wasallam amanamaa ta'e, alaa bathi da'watihi, da'waa isaa san ummata facaasee ummata biraan ga'uu irratti amanamaa ta'e jechuudha. Nama amaanaa san ba'atee ummataan ga'u jechuudha. Amaanaa bakkaan ga'uun dubbii jabaa beeku. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa anbiyoota ummata keessaa warra risaalaa ergaa tana bakkaan ga'u jedhee jara kana filate. Amma si galee? Allaahu a'lamu heysu yaj'alu risaalaat, nama ergatullee ni beeka, nama amaanaa bakkaan ga'ullee ni beeka. Nama keessaa anbiyoota filee amaanaa itti kenne. Laalaa kitaaba mee Qur'aana laalaa. Ummata ilaalchi adda addaa jihaa tokko, ummata waan adda addaa gabbaru jihaa tokko deebisee, fakaana khayral bariyya alal itlaaq, tuutti sun deemtee irra caalaa ummataa taate, tuuttu kuftuun sun sababaa Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Akhuuka Yahya ahya maytan min al-adami wa anta ahyayta jiilan, akkana jeen Yahyaan, Iisaan, akhuuka Iisa, obboleessi kee Iisaan nama du'e kaase, ati immoo ummata hin jirre ummata goote jedhe. Ummata ruuhii hin qabne ruuhii itti goote, ummata bakka hin qabne bakka itti goote, ummata maqaa hin qabne maqaa itti goote. Osoo Nabi Muhammad hin dhufin dura ummanni Arabaa duniyarraa galmee takka keessa hin jirtu. Galmee takka keessa. Sababa amantiitiin Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa maqaa itti godhee bakkas itti godhe. Hubban, jaalala, wa nasaban, shanyii, wa za'aamatan, aangoo, wa nubuwwatan, nabiyyummallee jechuudha. Nabiyyummallee isaan bira galte. Nabiyyii isaanii galte. Dur nabiyyummaan ganda biroo turte. Muudamni kuni gosa biroo keessa ture. Ilaa Nabi Iisaa gahutti gosa takka keessa ture. Gosa Israa'il keessa. Gadaa nabiin keenya ergamu sallallahu alaihi wasallam ulfinni kun gama isaanii deeme. Wa haadhaa huwa Muhammad. Muhammad jechuun kanaa jee namtichi. Muhammad jechuun hunoo isa kana. Hujii amma lakkooyna kana garteemi. Muhammad wanni ibsu hujii tanaa isa ibsa. Alladhii i'tanaqa shari'atahu, ka amantii isaa qabate, 400 miliyoon muslim je gaafa sanii, gaafa kitaaba kana namtichi katabe sanii. Har'a namni miliyaar jira. Miliyoonni 400,000 amantii isaa qabate. Muntashiriina fi anhaa'il ma'muura, dachii Rabbii tanarra faca'an. Yurattiluuna qur'aanan arabiyyan mubiinan, qur'aana tokko afaan arabaatiin ka bu'e qara'anii jee namtichi. Ati amma namni amane kanaa ol maal ragaa baya? Ati amma ragaa bahi yoo siin jedhan, akka namtichi kun itti ibsee ibsuu hin beeknu beeku. Warri kun waan waa barreessuu beeku. Amma naaf mee Muhammad akkamii ibsita yoo jedhan, amma ala kanatti gaazexanyaan tokko akkanuma sitti futtuq jee, mee ati Nabi Muhammad akkamii ibsita siin jee, waan jettuu dhabdaa beeku. Nabiyyii Rabbiiti, Rabbumaan nu erge, akkasitti Qur'aana nutti dhufe yoo hangana jette sitti nafnee beeku. Masii galee? Warri kun warra jecha beeku, warra jecha tolchu, warra haasawa beeku. Kanaa ol mee amma ati maal jettaa mee jii odoo siin jedhan, sii balaadha, cinaa kanallee hin jettu. Ni faarse namtichi kun. Laakiin namni kun akkana wajjin amannee beeku. Hin amanne. Dhugar dhugatti amanan isaan. Dhugaa waan itti amanan ju'u kana irrattillee wareegama yoo fedhan ni kafalan. Irra hin kaanne. Dirqama koottu nu wajjin salaatii immoo sun guyyaa Rabbi namaa kenne malee hin taatu. Amma sii galee? Akkana ragaa bahe. Loobboon jedhani jira. Wayaquulu Loobboon fii mawdi'in aakhara, isuma kana bakka birootti akkana jedhe. Farasuulun kahaazaa, ergamaan akkanaa, ergamaan bifa waan akkanaa qabu kun, jadiirun bi'ittibaa'i risaalatihi, waan inni Rabbi irraa dhufeen jala deemuun dirqama jedhe. Akkasii beek da'awa moo da'awaa mimma kun? Amma da'waa kana olii eessaa fidde ati amma yoo nu gorsi siin jenne kanaa ol mal fidde? Nabiyyiin bifa akkanaa qabu jedhe waan amma lakkaawe san baanaa beeku. Jadiirun haqa godhata, bi'ittibaa'i risaalatihi, waan inni Rabbirraa dhufeen jala deemuu haqa godhata, wal mubaadarati ilaa i'tinaaqi da'watihi, waan inni itti nama yaamu san daddafanii waan san qabatuu jedhe. Odoo irraa dhibaa'uu hin taane daddafanii fudhatuu. Idh innahaa da'watun shariifa, yaaminni isaanii kun yaamina ulfaataadha. Wanni ulfina jee, wanni itti nama yaamanilleen ulfina, yaaminnilleen ulfina qaba. Qiwaamuhaa, wanni isiin irra dhaabbattu, da'wan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanni irra dhaabbattu ma'rifatul khaaliqi jee bar. Allah waa uume san beekuudha bu'urri jee. Bu'urri amantii Islaamaa maal? At-tawhiid. Masii galee bere namtichis akkas jaa bar. Dafanii karaa isaa kana qabatuu barbaachisaa jee. Da'wan isaa bu'urri ma'rifatul khaaliqi, ka dachii samii kownii kana ilma namaa uume kana beekuudha, wal haddu alal kheyri, kheyrii irratti nama kaasuudha, amma sii galee, wal rad'u anil munkari, hamturraa nama dhoorguudha yaa. Da'wan islaamaa kanuma ture, hamturraa dhoorguun, toltutti ajajuun, xabi'aa nabii keenya Muhammadillee, waan shari'aan islaamaa ittiin dhuftellee. Maal jaalate namtichi kun? Tokko amantiin tun badala namni gaara keessa deemee wama arge funaanu, waan arge gabbaru, waan ufii tolche gabbarurra Allaaha tokkicha gabbaruun nama yaamti. Lammada toltutti nama yaamti je. Amma toltu, waan gaarii dalagaa namni ji'u, namni isa jibbu ni jira. Abbummaan fedhe, amantii fedhe haa qabaatu. Nama waan gaarii hojjadhaa ji'u, nama waan hamtuu dhiisaa ji'u namni didu ni jira. Abbummaan fedhe masii galee, amantuu fedhee waa qabaatu, waan gaarii hojjadhaa, hamtuu dhiisaa namni ji'u nama hunda bira kabajamaadha. Namtichi kunis akkanuma jee beeku. Bal kullu maa jaa'a fiihaa, wannumti Muhammad qabatee dhufe hundisi, yarmii ila salaahi wal islaah, gamni inni akeeku gama tolinaa, gama waan bade tolchuudha jedhe. Dogoggora sirreessuu, waan bade tolchuu kana nama wannummaan barsiisni isaanii uf keessaa qabu kana jedhe. Unshuudatu wassalaah, unshuudatul mu'min wassalaahu, tolinni unshuudatul mu'mini, waan mu'minni barbaadu irraayi. Namuu tolina fedhaa beeku. Gaarommina fedha, tolina fedha, bareedumina fedha. Namni mu'minaa dura tola, nama tolaa ta'uu feeta. Nama qulqulluu ta'uu feeta. Nama galmee isaa qulqulleessu. Mu'minni hundi kana barbaadaa jedhe. Namni amane hundi. Wahuwa alladhii ad'uu ilayhi jamii'a annasaaraa, cufa ummata nasaaraa gama kanan yaama je'e bar namtichi. Ilaalcha Muhammad kana akka fudhatanii ummata nasaaraa hunda afeeraa godhaa je'e. Eenyu akkana je'u kun? Wayi daa'ii islaamatii mi barba? Joostaaf kana, Joostaafii akkana je'e bar. Maqaan isaatuu nama dhibaa beeka, afaan islaamatti ni yaama hoggaa jedhu. Amma si galee. Joostaafii beeka. Amma daa'iin sehin, khabiira sehin, darasaa Joostaafii akkana jedhe, ana aduu jamii'a nasaaraa jedhe. Ummata Iisaa himatu hunda akka Muhammaditti amananii yaam afeeraa jedhe. Akkas jedhe. Hayyuun kun mal inni Joostaaf kun, hayyuun kun? Nama laafaan sehin. Joostaaf mustashriqun Faransii, nama Faransaa ka biyya Araba guddate, mustashriq jedhaniini. Qorannoon isaa, qaraatiin isaa, wanni inni irratti dalage, bahsin isaa biyya Araba irratti dalage jedhu. Amata yoo xiqqaate, irra xiqqaan amata 10, amata 5 irraa 10 ilaa amata 20, 30 biyya san keessa ta'a. Ka galee ittuma deebi'u, ka galee itti deebi'u maal qorata? Tokko aadaa Arabaa qorata, tokko amantii Islaamaa qorata. Maal jaalateeti? La. Jaalateeti? Qaawa tokko ka ittiin ittiin eeybeessinu yoo agarre jechuudha. Amat 20 ati rakkoo waan tokkoo barbaadu nuti itti dalaguufuu, ittiin salaatuufuu guyyaa 20 hin qaraane bar nuti. Ka ittiin salaatuu jirru, ka ittiin qara'u jirru amat 20 jala fixee kuun islaamummaa fakkaatee salaatee nama wajji. Salaatee beeka, aqiidaan qabu beeka, salaatee Rabbi namatti hin fidin ka salaachisillee jira jechuudha. Innahu Qur'aana beeka, haafiza, akkam jechuu feeta? Haafiza, Qur'aana beeka, Islaama, biyya tana keessa jiraata. Nama garirra Islaamummaa beeka. Kitaaba fiqii beeka, imaama ta'e beeka. Gaafuma achii dhabanii san imaamticha eessa kute hogga jedhan, edaa inni biyya gale. Tuulaa beeka, mustashriq jedhaniin. Ummanni kuni amantii irratti hedduu haasida irra guddatallee. Amantii Islaama irratti tuuta hedduu adagaati isin. Li'annahu akka ati qaraatetti qaraatee ta'wiila mash Qur'aana beekuumi. Akka itti jallisanillee beeka. Yoo akka itti jallisan illee beeka. Ammoo warruma santu haqa ragaa bahe. Amma namtichi kun Joostaaf kuni ragaa bahe. Si galee? Amma qaama bidiraasaa mutakhassisaa fi ilmi nafsi wal ijtimaa, waan saayikoloojii jedhan qorate. Min ashhari kutubihi, kitaaba isaa keessaa beekamaan Hadaaratul Arab jedhe. Silixxaanee Arabaa jedhee kitaaba barreesse qaba. Amma si galee? Irra beekamaa kitaaba alladhii yu'addu min ummahaatil kutub, haadhoo kitaaba irraa lakkaawaman, allatii sadarat fil asril hadiisi fi Awurooppaa, biyya Awurooppaa keessatti kitaaba gadaa kana haadhoo kitaabaa jedhamee kitaaba laalamurraa kitaaba Joostaaf kana Hadaaratul Arab jedha, muuxannoo Arabaa yookaan silixxaanee Arabaa jedha. Amma si galee? Namticha kitaaba kana barreesse laal. Kitaaba ammas gadaa kana beekamu Li'insaafi Alhadaara Al'arabiyya Al'islaamiyya, muuxannoo Islaamaa kitaabni dhugaa jirtu kenneef kitaaba namticha kanaa kana jechuudha. Amma si galee? Biyya Awurooppaa keessatti laaluu dandeessa kitaaba kana. Deemtee interneeta galii seeni, bakka seenanii bakka waa barbaadan kitaaba kana baasuu dandeessa. Waan dhokataa miti. Waan amma nuti masgida Hiraa'aa teenyee darasichi tokko, Amiin Ibroo tokko masgida Hiraa'aa taa'ee fafakkeessee miti. Ilmiin guyyaadha. Ilmiin dhoysaan taatu. Namni qoratuu barbaade qoratu danda'a. Asii galee? Eega namni ruuhii qabu Nabi Muhammadiif ragaa bahe, namni kashlabbeen waan fedhe jaa oolullee nuti irra hin kaa'anne. Amma sii gala? Dhuufuu fardaati funyaan hin qabatan jedhan. Asii galee? Akkana jedhe. Kheyriin nama ajajjii muuminni kana fedhaa jedhe. Walaa yukhfii al-mufakkirul Birexaanii, xiinxalaa tokkoo jira ka Birexaanii Leen Bool jedhaniin kan Leen Bool, mufakkir Birexaanii Ingiliz, ta'assurahu bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, dhoyfachullee dadhabe akka waa'een Muhammad kun isa dhagayame itti faaneyse jechu, waa irratti uume jechu. Amma sii galee? Namni gariin beeke silaa jalumaa xiqqoo dhoyfatee hanguma tokko ja'a. Inni dhoysullee dadhabee je. Fayaquulu, akkana je: Inna Muhammadan, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaana yattasifu bikathiirin min assifaati. Amma sii galee? Akkana je namtichi kun. Leen Bool kun. Leen Bool kuni mufakkir Ingilizii, xiinxalaadha kun. Xiinxalaa, mufakkir jedhaniini. Xiinxalaa Ingiliz nama sani. Nama hedduu mu'allafaata qabu, nama waa heddu uumerraayi. Nabi Muhammadiin kun jee yattasifu bikathiirin min, sifa hedduu qabaa jee. Keessaawuu kan luxfi, akka garaa laafuu. Amma wanni kun murteessaadha beeka nama keessatti. Nama tokko, nama hoogganaa tokko, qaa'idee tokko, nama nama dura jiru keessatti sifa waan murteessaadha. Amma si galee? Gara laafina qaba. Washajaa'a, jaynummaa qaba. Wa karamil akhlaaqi, haala bareedaa qaba jedhe. Amma si galee? Haala bareedaa qaba. Muhammad akkana qaba jedhe. Amma si galee? Hattaa innal insaana, ilmi namaa tokko, laa yastati'u an yahkuma alayhi, isarratti murteessuu hin danda'u, duuna an yatas'athara bimaa taxba'uhu haadhihi sifaatu fi nafsihi, fakkii babbareedduu Nabi Muhammad qabu san sallallahu aleyhi wasallam hubatee yoo wanni sun qalbii isatti dhagayamte malee irrattillee murteessuu hin danda'u jee waan Nabi Muhammad ta'e sallallahu aleyhi wasallam. Wa duuna an yakuuna haadha alhukmu saadiran, hoggaan namni dhugaa Nabi Muhammad dubbatuu danda'u wanni inni isaan ju'u sun wayta dhufte, duuna an yakuuna haadha alhukmu saadiran, hukmiin Nabi Muhammad irratti kennan tun, an ghayri meylin ow hawan, fedhii lubbuurra namni yoo dhaabbatuu baate, waan lubbuun isaa feetu jala deemuu baate, yoo kanarraa qulqullaawe malee dhugaa Muhammad arguu hin danda'u jedhe. Namni fedhii fi jala deemu, namni immoo sobu dhugaa tana arguu hin danda'u jedhe. Keyfa laa jedhe. Akkamitti Muhammadiif namni dhugaa ba'uu dhaba? Dhugaa, rahmata, jaynummaa, haala bareedumina. Waqad ihtamala Muhammadun sallallahu aleyhi wasallam, dhugatti Nabiin ba'atee sabbare, adaa'a ahlihi, xilaatummaa warri isaa xilaata isa godhate san, wa ashiiratihi, gosti isaa isa xilaatomfatte san, sanawaatin, amata dheeraa Nabi Muhammad ba'ate sallallahu aleyhi wasallam, bisabrin, obsaa fi wa jaladin, jabeenya fi ciminaan ummata san ba'atee deemeen jira. Ummata balaa rakkoo adda addaa irratti dalagu san. Akkamitti Muhammadiif haalli bareedan ragaan bahamne jee. Amma sii galee? Wa ma'a dhaalika, akkanuma wajji, faqad balagha min nublihi, qarummaa Nabi Muhammad irraa sallallahu aleyhi wasallam, annahu lam yakun yashabu yadahu, gaarummina Nabi irraa, annahu lam yakun yashabu yadahu min yadi musaafihihi, nama harka isa fuudhu, nama harka isa qabate, harka isaa irraa hin fudhatu Nabiin sallallahu aleyhi wasallam, haga namtichi ufiin harka isaa fudhatutti jedhe. Hin hifatu jechuudha namtichi harka isa fuudhu. Abbuma santu isa gad dhiisa malee Nabiin hifatee harka nama sanii gad hin dhiisuu jedhe. Haasawa yoo inni waa himatuu fi waa haasawu jiraate, haasawa afaanitti muran isumaa fixatee mura malee. Abshir hubadhee jira, dhiisi firaa, naa galee jira, abadan akkasillee hin godhan. Irraa baasan, waan inni haasawuu san irraa baasan. Haasawa namarraa baasuun kabajarraayi beeki. Dubbii bahan dhoorkanii Oromoo takka ni beeytaa? Dubbii bahan dhoorkan gala dhoorkanii. Maanaan namtichi kun yoo fedhe soballee himuu danda'a, yoo fedhe immoo waan kanaa isa dhagayama. Bahuu dhoorguun gaarii miti. Gala dhoorkuu jechuun dubbii san yoo dubbiin fashaltuu taate dubbii fashalsuu jechuudha. Dubbiin fashallaan hin galtu jechuudha. Masii galee? Laakiin namtichi san afaan itti muruun maal si godha? Akka biroo sitti uuma. Nama waa tuffatu, nama gurra namaan kennine, nama hin dhaggeeffanne si godha. Akkas ta'uun bareedaa? Irraa fixxee yoo isiin hin taanellee sirreessitaaf. Yoo waan deebisan ta'ellee irra deebifta. Muhammad sallallahu aleyhi wasallam nama harka isa fuudhu abbuma santu harka gad dhiisa malee Nabiin dura gad hin dhiisu jedhe. Amma sii galee? Hattaa law kaana yusaafihu xiflan, odoo daa'imallee harka fuudhee akkasi jedhe, nama guddaa qofaa miti, daa'imallee jedhe. Wa annahu lam yamurra bijamaa'atin yawman, guyyaa tokko Nabi Muhammad sallallahu aleyhi wasallam tuuta takka irra dhufee, rijaalan, dhiira tahuu, nama gurguddaa ta'uu, ow axfaalan, daa'ima ta'uu, takkaa bira hin dabarre, duuna an yusallima aleyhim, irra salaammatu malee. Tuuf amma kun ulfinni kun eenyutu ijoollee kararraa taphattu abbaan araddaatu irra inni salaammata? Aangoo biroo gurguddoo dhiisu, abbaan araddaa ijoollee taphattu tana, amma imaamni obbo karaa kana deemu, imaamni masgiidaa, "Assalaamu alaikum," ijoollee taphattu inni ja'a. Miskiina, akkasuma raabii beek amma sii gala. Maaliif? Li'annahu ijoollee tana taphaa ala goonee jirra mataa keenya keessatti. Tuffii biroollee yoo qabaatuu baanne, tanneen tana maal irraa salaammatan waan jedhan ofirra katabnee jirra. Ustee bira dabarta. Nabiin takkaa sallallahu alaihi wasallam nama gugurguddaas bira dhufee, ijoollees bira dhufee salaammatu malee, ijoolleen xixiqqoon akkas jedhan nuu taphatu, nu dhufee, fasallama alaynaa, nurra salaammatanii nu bira dabranii jedhan. Asii galee? Amma wanni kun waan guddaan fakkaatu obbolaadha. Waan guddaan fakkaatu, laakiin waan cimaadha. Maalummaa namaa ibsa. Hammam takka gatii akka daa'immaniif kennan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mirga daa'immanii jedhanii magaalaan tuni gurra nu dhoofne, gurri nurraa ciramee ka'e. Daa'imman kabajames waan garre, dubartii kabajamtes hin agarre, ammoo oduun gurri kun nurraa caccabu ka'e. Masii galee? Biiroo uf dandeesse itti dhaabame, biiroo daa'immanii fi dubartootaati moo maal? Akkasi moo kam? Biiroo daa'immanii fi dubartootaa itti godhame. Mee takkaa daa'ima milkaawe gartee ati? Dubra milkaawe yoo? Dubra ittuma fayyadatuuf tolfatanii haruma ufii fedhanitti bobba'ee galaa jira malee maal argate mee dubra? Wama argate naa himi. Akkasii beek, dhugaa odoo dhugaan tun badala katabamturra nama keessa jiraattee irra bareeda. Wanni katabame sun qalbi ani wanni sun bada jechuu kiyyaa mi beek. Laakiin wanni qalbii namaa keessa hin jirre waraqarra jiraachuun siin maal hiikaa qaba? Gaanaa barnoota amata meeqatiin. Qalbii namaa keessa seensisuu barbaada. Nabi sallallahu alaihi wasallam hujii ufiitiin ummata fi barsiisa. Silaa Rabbi karaa kana nu milkeeyse, wanni hundi qaata furmaata argate. Qaata. Nasii galee. Amma gartaa dubbii kana. Wa'alaa shafatayhi, hidhii isaanirra, ibtisaamatun hulwa, seeqinsa bareedaatu jira jedhan. Nama fuula nama guuruu miti, nama nami laalee sodaatuumi, yawman abuusan qamxariira, amma sii galee, suni qiyaamaadhaa beeka. Akkasiimi ni seeqani. Jariir binu Abdillaah jedhee jira. Maa ra'aanii Rasuulullaahi sallallaahu aleyhi wasallam illaa tabassama fii wajhii jedhe. Takkaa Nabii wajjin walitti dhufnee fuula kiyyatti Nabiin seeqan malee hin taane jedhe. Guyyuma tokko wal qunnamnee isaanii seequun qunname jedhe. Amma sii galee? Seeqinsaa fi kofliinsi, seeqinsi kuni gammachuu yookaan qalbii namaa jirturraayi namaa dhufa. Namni yaaddawe tokko seequu hin danda'u. Namoota amma dhukkubni yaachisee, dhukkubni hamilee abdii kutachiisee, hizaabarra qalbii cabsee jira. Rabbi dhukkuba hamaa jalaa Rabbi najaa isin haa baasu. Namoota hedduu dhukkubaan yaaddawee jira bee. Nuti immoo fayyaa ofirra wallaallee, fayyuma Rabbi nuu kennee waan biroo dalaynee beeku. Waan Rabbiin dallanu ittiin dalayne. Nama duniyaa tanarraa wanni inni gaabbu guyyaa tokko fayyuma argadhee ala kanatti gabbaa jechuu gaabbuutu jira. Tuuta dhukkubni hizaabarra miidhe tana maal tolchaniif? Daawwitii tolchaniif. Daawwitii tana yoo uf dura qabellee arguun isan agarsiiftu yoo seeqe malee. Akka daawwitiin tun fuula isaa mul'iftuuf ilkilee akkana juu qaba. Akkasii bee. Dirqii seeqee, hogga inni seeqee daawwitiin ni mul'ifti. Yoo inni use ni uste. Maaliif akkana godhan? Daqiiquma takka illee yoo seeqe namtichi kun. Akkanaa beeku. Waan laafaa sitti hin fakkaatin. Daawwitummaan sun akka isa garsiiftu yoo seeqe, hanguma san gammachuun qalbii isarra buute jechuu beeku. Nasii galee. Naafi ati hogga feene kofallee duuban gara. Gallee boonyee imimmaan haqannaa yoo fenee beeku. Namni garii. Tokko koflu booyee imimmaan irraa haqanii jira beeku. Nama immoo guyyuma tokko koflaa jee yaadu jira. Asii galee. Nabi immoo sallallahu alaihi wasallam hoggaa na argan ni seeqan jedhu. Amma sii galee, Jaabir kanaa jedha. Amma kun hidhii nabi irra isaanii seeqinsa qabu. Namaatu jira jee. Amma ta meeqa wajji hojjenne, namtichi kun ilkee qabaa yoo jedhan ragaa bahuu hin danda'u jedhe. Ilkee qabaa namtichi kun yoo jee amma namni na gaafate, namtichi kun ilkee ni qaba yoo waan qabu jee ragaa bahuu hin danda'u. Guyyaa tokko isaa seequu garre jedhe. Kanuma akkanaa kana arge. Namni ree ilkeen tun seeqan malee yoo mul'ate hin mul'atu. Wallaahi namticha kana yoo ilkee qabaa jedhanii na gaafatan ragaa bahuu hin danda'u. Ni qabaa fi hin qabu. Amalli kanallee gaarii ni beeku. Uumaan akkana, uumaan, bismillaahi rahmaan, uumaan akkana hidhaatu utuun uumaa hamtuudhaa beekun kostaarraa waan jedhanis ni beektaami. Bakka akkam tayaa namni kun annaan galle ammoo namaaf hin ta'u beeku. Bakka biroo yoo ta'uu qabaate achi geessanii achi haa ta'u. Nama galee. Nama takkaa ilkee qabaaf hin qabu namni adda beeku. Bismillah. Nama galee jira boodu'ee nama dhibaa beeku. Wabinagmatin jamiila, hoggaa namatti haasawan haasawa bareedaa namatti haasawa. Haasawni isaanii nama hin quufu. Nama galee arrabni murteessaadhaa beeku. Akka ati itti haasoytu, akka ati itti ergaa dabarsitu murteessaadhaa beeku. Ani nama Rabbiiti, ani nama kitaabaati, haqa Rabbiitiin hima, abbaan fedhe haa qabatu, abbaan fedhe haa dhiisu, itti dhodhoosi, Rabbiin fasda' bimaa tu'maru wa a'rid anil mushrikiin jee, itti baqaysii, kaan kabalii, kaan buusi yoo jette, Allah! Sumaa dogoggorarra jiraa beek, kitaaba sanillee akka malee godhuu dhabu. Kitaabni kun waan bareeda, dhuga bareeda, waan haqaati, ee dhuga haqa. Dhiira haqa kana ibsitutti haajamtu. Dhiira haqa kana namaa galchutu itti haajamtu. Dhiira akka itti waa haqa kana namaa himtu beeytutti haajamtu. Amma sii galee? Ni seeqan, haasawni isaanii bareedaadha. Kaanat takfii wahdahaa kalimaan isaanii takkittiin litashara saamiciihaa nama jecha san dhagaye akka nama sihrii itti godhetti gama isaa fiddi jedhe. Haasawni sihrii qabaa beek. Inna minal bayaani la sihran jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qalbii namaa qaba haasawni. Haasawni bareedan qalbii nama qaba. Haasawni fokkataan qalbii namaa fagaya. Walaw kunta fadhan ghaliidha alqalbi lanfadduu min hawlikaa beek. Haasawni bareedaan nama qaba. Usayd ibnu Hudayri, Mus'ab bin Umayri gaafa Madiinaa galee ganda isaanii dhufe. Timira ooyruu timiraa keessa seenee achii da'waa godhu jira. As'ad bin Zuraaraa As'ad bin Zuraaraatu isa kanaan deema. Mus'ab kanaan eenyu deema diratee ka deemuun gaddaafaa kan namni ganda keenya deemu As'ad bin Zuraaraa ka jedhanii jaarsa guddaa jaarsa Ansaaraati. Sa'ad bin Mu'aaz fa'a wajjin firummaa qaban ilmaan habooti. Haboo gurbaa Makkaa dhufe kana. Gurbaa Makkaa dhufe kana As'ad kiyya ilma haboo teenyaa kanaatu qabee deemaani. An amma yoonin bakka san dhaqe ilma haboo tiyyaa kanaan wal afaan dhaabbatuu hin fedhu. Mee ati yaa Useeydi dhaqii wahuma jarri kun nurraa fedhu, wahuma isaan ganda keenya keessa deemanii beeraa ijoollee teenya jeeqaniif dhaqii gaafadhu jedhee Useeydi ibnu Hudeyrii erge. Useeydi ibnu Hudeyrii ni beeytaa mee sahabii kana? Qur'aana inni qara'een malaaykaa samii buuse sahabiin kun. Malaaykaan samii buutee dowrii itti goote. Malaaykaa ta'uu hin beeyne inni. Yaa Useeyd silaa qaraatii san dhaabuu baatte ganama wanni sun akkasumatti bariisifattee warri Madiinaa arga jeen Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Hogga inni qaraatii rifatee qaraatii dhaabe ifaan sun biraa kute. Usayd ibn Hudayri dhufee isaanii timira keessa jiru. Maa aqdamakum? Maaltu ganda kana isin fide jeen. Hogguma inni achii as bahe Asad bin Zuraara akki jeen haadhaa sayyidu qawmii jeen Mus'ab namtichi as deemu oolu sooreysa gooftaa ummata kanaati. Yoo Rabbi jaarsa tokkicha kana sii qabe biyya tana qabadhu. Niyyaa tee tolfadhu dura shuuf laal. Afaan dura maal tolfatan? Niyyaa tolfatan. Niyyaa tee bareechi Rabbii keetit tawassuli namticha kana yoo Rabbi sii qabe isa milkooyte jedhe. Maaltu ganda kana isin fide jedhu fee. Eeboon deemaa bara. Eeboo qaba. Namni cal jee jaarsi nama guddaa. Mus'ab kun Rabbi dubbii afaan kaa'e adeeroo jedhe. Mee waa xiqqoo si kadhanna. Amma gaa dubbii haqaatii beek. Waan nuti haasoynu kana dhaggeeyfattee, yoo wanni nuti haasoynu kun waan hamaa ta'e, ar'a booda ganda kanatti hin deebitu. Yaada itti kennatta. Hangana nuu godhuu ni dandeeysaa adeeroo jee. Wallaahi egaa dubbiin dubbii haqaati. Haqa jette ilma kiyyaa jeete. Egaa dubbii dura barra laaluu qabdaa beek. Akkanuman akkuma si erganiin dhuftee ganda girgireessitu. Yoon kan ati namaawuu miti bar ergaa qabattee dhufte qofa asitti hojittii kun hin ta'u. Namtichi kun maalti jiraa laaluu qaba. Dhuga jette jeet eeboosa lafa diratee gad taa'ee itti qara'ee Musab. Musab itti qara'e Musab nama ajaa'ibaatii beeku. Hoggaa qara'ee qara'ee jaarsa qalbii qabe ture. Jaarsichuma taa'ee ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasuulullah. Jaarsi amata meeqaatii beeku. Haasonni dhugaa kun qabe. Ni eegan jarri aboo jaarsi maa ture jedhan jarri ichii erge. Aboo jaarsi maal ta'e? Jaarsi maal ta'e? Turee dhufe. Hogga ichii as bahe akkanuma laalanii aboo fuulli jaarsa kanaa fuula nu biraa deeman hin fakkaatu jedhan. Jarri jee bar jaarsi duruu fuulli ifee beeku. Wallahi jaarsi kun fuulli jaarsa jaarsi bira hin geenye beek fuulli Useeydii kun fuula nu biraa deeman hin fakkaatu jaarsi walee jijjiiramee dhufee jedhan. Sii galee? Shuuf Mus'ab bin Umeyri jaarsa guddaa damiina Owsi fi Khazraj san. Mucaan xiqqaan musaafirri warra Makkaa kun darasichi Makka irraa dhufe kun akkamitti jaarsa san qabuu danda'e? Asii bar dubbiin beeku. Akka itti ergaa dabarfatan. Akka ati itti nama laaltu. Akka ati itti namatti haasoytu itti laaltu. Amma sii galee? Kabajaa ati nama kanaa kennitu, akka ati itti ergaa kee dabarfattu osoo nama hin madeessine, odoo nama hin tuyne ergaa kee itti dabarfattu murteessaadha. Namni hurutaa ergaa itti dabarsuu hin ta'u. Namni nama ruuhii qaba. Amma sii galee kabajaa fedha. Amma sii galee tuffataa, waraanaa, dubbii dhiibbaa godhaatiin qaraayisa yoo jette umrii achi fixxa malee hin qaraasuu hin dandeessu. Takkaa munaafiqummaa biroo itti uumta'u jeetuma jiraatuu garte. Na'am wa'am jee si biraa deema. Li'annahu siitu akkana godhee beeka. Na'am illee jennu wa'am jee si biraa godhe. Hogga si arge wa'am ee jee kota wallaahi darasoota kan Rabbi isin haa gargaaru jee si bira dabra. Laakiin nama hanga kee jibbuu qabu. Amma sii galaa. Li'annahu ganda hogga of biraa dhabe wa'am jechutti deebi'a. Ati immoo qalbii namticha sanii argachuu hin dandeenye. Takkaa immoo sii balleesseewu. Gurbaan khuxbaa godha. Areeda Magarsaa jeen lole darasichi dhummaa dabre. Areeda na hadinaa jee. Miskiina darasaa. Darasichi kiyya kun jabaadhaa mee. Lolee jummaa dabre balaa buuse. Mee inni maal noo'isu? Maal hogga lolu kana inni maali darasichi kun? Maaliihu inni? Eenyutu aangoo loluu isaa kenne dura? Nama irratti lolu kuni eenyutu irratti isa file? Ati bara uf laaluu qabda barbaabaa fi eessaa dhuftee duraati? Ee maali ati? Dura ati uf beekuu qabda. Amma si galee? Haala gaarii jechaan qadrii kee barachuu, sharrii lubbuu teetii namarraa qabachuu jenne toohida qaraane anaa ama kudhanii. Amma si galee? Haala gaarii kun qadrii kee barachuu ati dura hangam takka akka taate. Amma si galee? Sharrii lubbuu teetii namarraa qabachuu jenne toohidaa beeku. Amma si galee? Anaa ama kudhanii.